biyyi jangna lubbuusaa isaaf kennu hin qabne yeroo hunda agarra. Irbuu shinniigaa imala dheertuu niyyaan halaalaa egeree iftuu fagootti ilaalaa mul'ata guddaa osoo deemanii hireen ammaattee kiyyoo seenanii maal goona garuu hireen ayyaanaa maal goona garuu gololleen seenaa if duuban maru seenaaf dubbanna dhaloonnaa baru har'aa baratee ittiin wal qabu jilli goototaa qarayyoon sabaa dhimmi deemaniif kan akkaan jabaa shinni garratti rakkoon mudattee shiftaa harka seenuun bobbaan gufu gareen shiftootaa warri kafeete eenyummaa jilaa laayyoo maseete amantiin qooddee kan feete jeesuuf wal ganan jettee seenicha meessuuf kamtu islaama kam kiristaanni giddarra saasa keessa mirbaanni lamatti riira adda wal baasa jetteetti baacci qubatti raasa nuti amantiidhaan gargar hin baanu nuti Oromoodha duunuu jiraannu jedhanii didan jillar kan laannu sodaa du'aatiif kadhaan wawwaanne murtii gootummaa maayyii fudhatan hadhaa du'aatis waliin unatan muratoo sabaa asafe hin qabne guyyaa shinniigaa akkasii dhabne tinjii amantii wal gidduu dhiqee dhiigni oromummaa walitti niqee walitti titee waliin dikaawee seenaa biqilchee gurmuu tokkummaa keenya itiche utubaa lafee dhibaayyuu dhiigaa siidaa tokkummaa irbuu shinniigaa dubbii eenyummaa dhaala dhalootaa arjooma lubbuu galfatu gootaa abjuu tarsiimoo waadaan dulloomne haalaaf yeroo irratti kan hin hundoofne irbuun shinniigaa jinfuu qarrisaa gurmuu sabummaa tiksuu galmisa falmaa biyya abbaa cimsuu galmisa aduun qaqamee gogee addaa amma gwaalaa lallafee sun lafee miti lafee namummaa sun lafee miti lafee namummaa dhaala dhalootaa siidaa tokkummaa qabeenya qaalii hundarra caaltu
gatiin ni baasu homtuun madaala. Sun lafee miti qabeenya keenya gaaf tokko noo lufuune ol keenya. Dhaala dhalootaa ta'ee tikfama, asxaa gootummaa ta'ee ibsama. Dhaloota boodaan laalee onna kaayyoo masakaa irraa tolfama. Dhaala dhalootaa ta'ee tikfama, asxaa gootummaa ta'ee ibsama. Dhaloota boodaan laalee onna kaayyoo masakaa irraa tolfama. Laalaa yaadannoo mudannoo gadduu murtii gootummaa murannoo jabduu du'a faarfamtuu ta seenaa qabdu erbuun shinniigaa baraanuu cabdu. Gufuu gaafasii allaa duubasaa iccitii dubbii callaa fuudhasaa amman siccaanu haa taa'u boroo guyyaa mijatteef dhaloonnaa qabu. Utubaa lafee dhibaayyuu dhiigaa siidaa tokkummaa erbuu shinniigaa ni kunuunfanna dhaala dhalootaa galfata nyaannu galfata gootaa. The background is off, don't worry, I'm not doing it. Video ko dito. Video na. Kaya ka na sa. Keeromata tuta injar tuta. Keeromata tuta bari injar tuta bari injar tuta. Keeromata tuta injar tuta. Keeromata tuta bari injar tuta bari injar tuta. Gara galchanille bargara galunolle ilmi bachun pursa barna maganu olle barna maganu olle. Adun takadite takas nu barite takka khenyan jiru barkan gabru mamite Wabon jirtu wala bumma sabaf wabon abdida hajrat irren saba Bilisumma Oromoof wabon abdida hajrat irren saba Qabsoon hojii keenya rakkoos ni dandeenya. Qabsoon hojii keenya rakkoos ni dandeenya. Tarreessinee keenya seenaa saba keenya abdii saba keenya dhaloota dhufuufis ni taana fakkeenya. Abdii saba keenya dhaloota dhufuufis ni taana fakkeenya. Walabummaa sabaaf waboon abdiidha haa jiraatu irreen sabaa. Akkasitti of beeki yaa gaachana Oromoo qaroon ija sabaa si beeki waboo mancaasaa gabrummaa fidaa bilisummaa jirree yeroo hundumaa waboo jechuun numaa. Akkasitti of beeki yaa gaachana Oromoo qaroon ija sabaa si beeki waboo mancaasaa gabrummaa fidaa bilisummaa jirree yeroo hundumaa waboo jechuun numaa. Jirree yeroo hundumaa waboo jechuun numaa. Injifannoo uummata Oromoo.
qeyroo buli ammallee jenna. Ummanni keenya qabsoo dheertuu kana keessatti falmaan hadhaawaa kana keessatti yeroo gaggeessinu takkaa nu biraan boqanne hidhaa fi ajjeechaafis ibbooda hin deebine maqaa bahuudhaatiin roorroo irra geessa hundaafuu duubatti hin jenne waliin wareegamaatis turre waliin rakkataa turre waliin hadhaa habbuqannee haga maayyitti as geenye ammallee qabsoon bilisummaa Oromoo deebiin arganne xumura isii hin geenye galmasii hin geenye waliin keenya kanaaf jabaachuudha qabnaa sinin jenna. Qeyroo jirtu jiraadhaa yoomullee jabaadhaa sinin jenna. Irra deebi'ee buli qeyroo buli ammallee. Ami Absamad. Ifan tukame. Electric. Alabat kan naye deh ma berapa? Ivan dame jira. Alabat kan. Olbas ya. Ayat ayo. Abnu? Naik ah. Below. 27 years. Amma haati karaa waltajjii kanaa ol bahanii turan haadha seena qabeetti haadha gootaa haadha Oromoo haadha faajjii qabsoo bilisummaa Oromooti. Waggaa 28 duratti jaallee hayyu itti aanaa hayyu duree Ararsoo Biqilaati wajjin gammoojjii aanaa Kombolchaa keessatti alaabaa tana firii dhibba alaabaa qaalii tana amaanaan raaqee balan. Boolla keessatti waliin awwaalamteeti qeerroon ifatti sii baaste. Qeerroon alaabaa sanii fi haadha Oromoo tana ol baaste. Qeerroo galanni qee barabaraan ni yaadatama. Qeerroo waboo adda addummaan qabdan. Tole irra deebinee hayyoo teenya haa galatoonfannu. Amaanaa yeroo dheeraa qabattee asiin nu eegdee nu kennitee haadha Ahmaddiinumaa waliinuu haa galatoonfannu isiniin jenna. Kanatti aansee jaalbaazuqaallee hin irraanfanne jaalbaazuqaa goota kophaa lolu kan ummata Tigreedhaa ajajaan alatti Tigree ummata keenya fixxuun dhiisu jee kophaa isaa diina meeqaan tan fixeetu araddaa tana keessa dhalatee jechuu. Hundi keessanuu bu'aa bahii bara dheeraa wareega waggaa 27 wal duraa duubaan alaa fi manatti bosona keessatti mana hidhaa keessatti kafalaa turtanii dhaaba keessan kan yeroo dheeraadhaaf maqaa isaatiin gidiramaa turtan kan obboleessa jaalattan itti dhabdan
obboleettii jaalattanitti dhabdan abbaa jaalattanitti dhabdan gariin keessan kan dirraatti madooytan kan itti holaafamtanii maqaa dhaaba kanaatiin biyya kanaa baay'ee gariin isaa allaata hiraata bahara qurxummii taatan guyyaa seena qabeessa kana irraa haftanii baga guyyaa kana jila adda bilisummaa Oromootiin wal agarreen isiniin jaa. Kanatti aansuudhaan aanaan kun seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Yeroo chaartaraallee waajjiroota godina bahaa turan keessaa Dadarii fi Galamsootti aansee bakki gartee dubbeen dhaabaa jabaanii fi olaanaan ture fi akkasuma qabeenyaa fi humna namaa yaadaan achirraa kaasee takkaa lafa kana keessaa dhaabni kun osoo hin dhabamin wareega wal duraa duubaan ijoollee qaqqaaliin hedduun lafa kana keessatti dhabamanii jiran. Warreen hangaarraa hayyoota qaroo silaa jiraatanii biyyaa fi aanaa kana bira dabree Oromiyaalleef bu'aa qaban hedduu isaaniitu naannoo kana keessaa dhabame. Isaan keessaa warreen dhabaman obbo Jamaal Ussoo, Badruu Rashiid, Muktaar Hassanee, Kaliif warra Sheekaa, Muktaar Sheek Hassan, warreen kun warroota bakka isaan bu'an dhabamanii jechuudha. Warroonni immoo asii fi bakka adda addaatti du'an ijoolleen magaalaa tana keessa dhalatan Saadiyyee Ahmad Alii, Abdulhakim Daawid, Muhammad Sheekoo, Abdii Daawid, Saadee Hussein Jibril kan asitti ajjeesanii maatii isaallee akka imimmaan hin buufne dhoorkan akkasuma immoo Zeenabaa Muusaa, Saadaa Ahmad Aliitii fi Saadaa Ahmad Alii akkasuma immoo ijoollee aruuzaaf asirraa meeshaa bitachuudhaaf meeshaa nafaqaa fuudhaaf dirree dhawaa deeman Muhammad Abdukariimii fi minzee isaa Obdo Abdulaziz Ibrahim akka fakkeenyaatti wareega qaqqaalii araddaa tana keessaa kafalan keessaa yaadachuun ni danda'ama. Kanaaf isaanirraa jalqabee guyyaan har'aa kun wareega akka isaaniitii fi qabsoo Oromoo kana keessatti kanneen mana hidhaatti dhuman bosona keessatti dhuman har'a waraana bilisummaa Oromoo kan awwaala dhabanii lafeen isaanii bosona keessaa shimbirti bishaan dhugaa jirtu hedduu waan jiraniif daqiiqaa tokkoof ol kaanee gootota kanaa yaadannu isiniin jaa. Fayyaataa gattaa akkasuma gattaa. Itti aansuudhaan sagantaa bareedduu har'a irra waliin dhufne tana dhiiga qeerrootiin gad dhufe. Qeerroo jirtu. Qeerroo jirtu. Qabsoon tun qabsoo teessanii. Qabsoon addi bilisummaa Oromoo eegalte jaarraa abbaa gadaatiin elemoon eegaltee dhufte tun har'a qabsoo isinii lafaa fuudhee sadarkaa boonsaa kanaan nu gahee galatoomaan isiniin jaa. Beeta karkanaa dhawaaf. Beeka irroo farka dhawaa. Galatoomaa fayyaadaa har'arraa eegaltanii qabsoon qabsoo teessanii qarree fi qeerroon bakka jirtanii qabsoo tana itti fufuun qabsoon eegalliidha. Silaa waayyoonni keenya hoogganni keenya dhaamsanuu dhaamuuf ta'anii Oromoon takka addan baatu. Oromoon siyaasaan addan baatu. Hin qoodamtu Oromiyaan bakka laman taatu. Afaan laman dubbannu. Oromoon afaan tokko dubbata. Arraanraa eegalee aanaan Kombolchaa afaan tokko dubbata. Siyaasaan Oromoo takka. Haayyoon teenya takka. Biiti teenyaas takka. Abbaan fedhee waddanuun baasu. Injifannoon taqeerooti. Galatoomaa fayyaadaa. Gootan gaggaalii sabaa jaallan qabsoo ganamaa wareegama gootaniif gaalanni bilisummaa humbiyaa bahee hambiyyee ta'e kunis dandama'e tana gara kona nyaate wayyaa jiruun na hammaate tana gara kona nyaate wayyaa jiruun na hammaate. Ya khada abba hiyomse manasarra bahe onse matisa dirredise qabso qatif bahe khufe daggala khayse dukoytefte la fenisa faji bili summa sabatin mayru rudinisa faji bili
dhaga'amaami dhaga'u jirtanii waboonni beeytanii jaame ba abao ni beeytanii mi aadaa isaa dhabee of keessatti aadaa waan biraan seenaa duraan furdaa ture kan qallise yaada halkanii fi guyyaas bilisummaa yaada yoon isa yaadadhe garaadhaan na bada goota keenyaan baana qaalii namaa jaarraa abbaa gadaa dhaloonni gubeedhaa gabrummaan leelisu isaaniif faratus sabuus hin dandeessu guyyaa afaan hin sassabdee halkan buucan keessu duutee baddi malee hacuuccaa akkanaa waboon hin dhageessu duutee baddi malee hacuuccaa akkanaa waboon hin dhageessu anniin ajaa'ibe waan abaa'oon taate alaabuma tanaaf waan ati qunnamte badii osoo hin qabne tumamtee hidhamtee mana ari'amtee waggaa 30 guutuu gaara keessa galtee yaa abaa'oo ati dhugaan sabaaf kaate kan mana hidhatti kaantee naan hidhamte qabsoorraan laaffanne chaarjii dabalatte jaarraa abbaa gadaa moominaa eboo boo baga si dhalte. Kombolchaan na himee tana numaan himaa anarraatu jaaree namuu numa deemaa ana gallakkisee finfinnee daamaa achi galee taatiyyatu maalumaa jee dubbate kombolchi. Kombolchi dhiyoo tana waan jee gartee harmeen oromiyaan eegana dhalte qabeenya oromoo duraan jaraan nyaate finfinneen na booda bareega dhalatte umriin naatu dura namuu na dagate lafaan deemu jira kophee yoomnaa bitte. Sabako kombolchi akkasi komate makiinaatu gommaa isiitiin dubbate dukkaanni isime dhukkeen akka goote hayyoota jimaatii jiggugubate. Sabako kombolchi akkasi komate makiinaatu gommaa isiitiin dubbate dukkaanni isime dhukkeen akka goote hayyoota jimaatii dhukkee jiggugubate. Dubbuma tanaatu dukkaanni isime dhukkeen akka goote hayyoota jimaati dhukkee ijjigu gubate dubbiin tun maalii gaaffiidha naaf taate ani ispaaltiin qabu maaltu na mudate. Siif goona ispaaltii walleenuu hanjama koobilistoon kanaan na gubbaa raphama ragaan koo waboodha gaafadhu yaa nama amataa gadaa ani koratuma jijjiiraman qabu tiyyatun maalumaa jee karaan kombolchaa sin birata. Jirtu qeerroo jirtu waan ballisee yaadne san kamataa killee mootukkuma see arraafi durullee amma boodan jiru gurgurachuun nama dhiisii bineensa gaaraallee sammuun isaa duwwaa inni baratullee hamileedhaan dhabe hayyoota keenya sin keessaa jechuu ililillee. Abo akiliin isaa gurbaan madarre kaayyoo isaanii kana nutis jalaa barre naamusaan tatta farisoo kaayyoota isan barre. Waan na dhaggeeffataniif galatoomaadha isinitti hin dheeressu galatooma. Nuti shoror keessaa miti nuti warra biyya diiguu miti warra biyya jaaru warruma sit dhalate ilmaanuma keessanii obboleeyyanuma keessanii bilisummaadhaaf qabsaa'uudhaaf manaa baane malee wanni takkalleen kan isaan nutti maxxansan hujii teenyaa miti. Kana uummanni Oromoo ni beekaa uummanni Afrikaa ni beekaa addunyaan guutuus ni beekaa jenna jechuudha. Shoror keessummaa irraas borus dura dhaabbachaa turre ammallees dura dhaabbannaa waan keenyaa miti maqaa keenyaa miti. Kanaafuu waliigaltee san osoo hin dhaqin duraa'uu mootummaan kun beekee uummanni Oromoodha akka tokko ta'e numa beekan. Dhukkube isa ajjeesu abbaan ni beeka kanumaa balannu dhorkanii. Abbootii keenya hayyuu kan akka Aliyyii Cirriidhaa ka guyyaa tokko gaaddisa saa hin argin. Joonummaa teenyaan kanu biraa deemu kan halkan guyyaa inni hirriibaa ka'ee dhufu ganama gisee laalu. Abbaa keenyaa dhufe jennu hayyootii kasii akka Muhammadee Aliyyee Shangaleedha. Kan awwaalcha isaa hin argin qabrii isaa irra hin argin har'a warri dhufe kun awwaalcha isaa
Khani arra isaan dhufanii dhaabbatan. Awwaalcha isaa har'a dhufanii dhaabbatan isaa galana fakkaatti. Abaawoon abbaa biyyaati. Abaawoon lammiidha. Abaawoon utubaadha. Abaawoon utubaa biyyaati. Osoo nuti hin dhalatin Hayila Sillaaseen abbootii teenya biyyarraa baase dargiin nama 300tti ajajee jiraa isaa osoo xiyyitiin hin dho'in foon isaa cira osoo jaanii ijoollummaa keenyaan katiit barre ana Haramayaa keessa Muhammad Ali Shangaleeti qabsaa'an akkasaa hedduudha. Obboleeyyan keenya ganama duraa akka Muhammad Ahmed Carcarootii wajjin Yusuf Baldaabaa wajjin ana Haramayaati Allayyaa Gogoytuudha dhumamu. Arra guyyaan isaanii guyyaan abaawoon galte. Qabriin isaaniitis arraantana bakka laalamte. Akkasiidhaati kakaabaa, kakibbaadhaa, kadiyaa, kabahaa, Oromoon kanaasanii hin qabu dhalataa Haramayaadhaa keessatti walgahii goone malee. Kanu dhayees galatooma, kanu dhiitees galatooma. Barataan kanarraan kana dhaabbateen wajjabees biddeenaa galatoomaadha. Arraas fatanaa nu haa baasu. Hanga xiqqaa hafe kana dubartiillee waa bakka hin dhaabbattu. Arrammoo dubartiin haadha hayyuu dhalte, haadha sheeka dhalte, haadha daanyaa dhalte. Ammoo dubartii dubbateettanii gowwaan hin gowwoomina. Galatoomaa kadiyaa kabaa kakaabaa kakibbaa ilmaan Oromoodha. Kadu'eef jannata awwaalchi ana Haramayaa akkasuma akka Shawaatis hundi keenya wanni lammii Oromoodhaa jedhamu muslimaa kiristaanatti addan laalamu. Kan osoo nuti ijoolleedhaa dhume sheekottiin jannata rabbi haa kennuuf ka dargiin fite.
alagaan kan ija hin qabne ija qaba jedhe nutti haasa'a. Kan keenya immoo gantuun isa ija qabu ija jaamsiti. Sirri miti. Qabsoo hedduu keessa dabarree iddoo kana dhufne akka salphaatti miti. Dhiigni ilmaan Oromoo bara darbe keessa dargaggoota 6,000 ol hayyuu fi goota meeqatti dhabneet alaabaa kanaa sirra mirmirsiifne. Dhugaa miti. Jajjaboo sabaa dhugaa miti. Egaa alaabaa keessan seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan dhiqamte alagaan si nyaartu yoomuu ati jagnootaan ijaarame. Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan dhiqamte abashaan si nyaartu yoomuu ati jagnootaan ijaarame. Ani gabrummaa baadhee akka walitti simbirruu nyaadhee jedheen garaa kutadhe dirree dhiiraa filadhe biyya abbaa koon jira kunoo kutadhe. Toliya qeerroo biyya abbaa keetiif suma abdiini sirraan deessinee daangarraa kubbaa jiru. Ani gabrummaa baadhee akka walitti simbirruu nyaadhee jedheen garaa kutadhe dirree dhiiraa filadhe bobbiseen dhufe kunoo hidhadhe. Toliya qeerroo biyya abbaa keetiif suma abdiin sirraan deessinee daangarraa kubbaa jiru. Hangafoonni qabsoo warri qabsiisanii lubbuutiin qusannee kan of wareeganii Oromiyaarraa dhiigaan saraaranii galmaan gaafuu qabna kaayyoo jaallatanii. Oromiyaarraa dhiigaan saraaranii galmaan gaafuu qabna kaayyoo jaallatanii. Jeneraal Taaddasaa Birruu kees guddinaa tumsaa Abbadaa Buzuu Nashiif Alamuu Qixxeessaa Mul'ataa Faayisoof kan akka Baaroo tumsaa Hayilee Fiidaa Jaarraa Abbaa Gadaa Amiin Abduul Fattaaf Tasfaa Huncaa Madaa Guutamaa Hawaasiif nyannu goota akkanaa namni mee akkamiin namni walii galuun ni beedinaa diinaaf karaa abannee diinaaf karaa abannee dhabne goota reegama hedduu baafne kaffalaa jirra falmachaa jirra sabni koo hin dhabne alaateenee nuti galmaan keenya saba keenya lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenya lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenya dhabne goota wareegama hedduu baafne kaffalaa jirra falmachaa jirra sabni koo hin dhabne alaateenee nuti galmaan keenya saba keenya lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenya lubbuun baatuus lafeen boba'uus qabsicha galmaan keenya. Elemoo qixxuutuu mukaasee jalqaba goota hedduu dhabne falmattoota haqaa badhaadhaa dilgaasaaf jaalburii sooboru maammoo mazaamiriif jeneraal waaqoo buuti ololuu gootummaan hiddaan akkaasolta jaallakkasaa wagii urjii lola keessa goota akkanaa dhabne mee akkamiin rabne waanii galuun ni beedinaaf karaa salphe diinaaf karaa bannee diinaaf karaa ani Oromoodha jedhi falmaduu mataa gadi qabeene
abbaa finnaaltu alagaani gabrummaa kalee sanatti hin deebi'u ni beeka Oromoo abbaan fedhe gantuun gantuma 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 Oromoo harkaan kennuun mi Oromoo gatuun abbaan fedhe gantuun gantuma abbaan fedhe gantuun gantuma abbaan fedhe gantuun gantuma Oromoo harkaan kennuun mi Oromoo gatuun Innasee saamudame yeroo rooroon siigale eenyuutti mataa gurba ulleessu malee barriin dabartii naftuu lammii qalyaale garaan dhiiraa tokkuma seenaan deessuu maalum yookaan kufu yookaan kuffisuu Butataan garaa kiyya namuun baruu Iriyaan qawwee kiyya galbuun baruu Iriyaan kilaashuma galbuun baruu Iriyaan qawwee kiyya namuun baruu Iriyaan kilaashuma namuun baruu Iriyaan lammii kiyya namuun baruu Iriyaan waboo kiyya namuun baruu Iriyaan abaa'oo dhadhamuun baruu Iriyaan lammii kiyya galbuun baruu Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan ni qaamte alagaan si nyaatu yoomuu ijannoo ta'an ijaara waa hunda magaarsita maqu sirraa dhaabama irra keedda dhaabdammaa kanaaf handiinaan morma irra keedda dhaabdammaa kanaaf handiinaan morma abbaan feete gantuun gantuma abbaan feete gantuun gantuma abbaan feete gantuun gantuma Oromoo harkaan kennuun man Oromoo gatuun Alaba kesan sha Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan ni qaamte alagaan si nyaatu yoomuu ijannoo ta'an ijaara Seenaa qabda biyya koo dhiiga gootaan ni qaamte abashaan si nyaatu yoomuu ijannoo ta'an ijaara Ani gabrummaa baadhee akka walitti simbuluu nyaadhe jedhee garaa fudhadhe dirree dhiiraa filadhe biyya abbaa koon jira kunoo kutate Toliya qeerroo biyya abbaa keetiisuma abdiin sirraan deessinee daangarraa fudhate Ani gabrummaa baadhee akka walitti simbuluu nyaadhe jedhee garaa fudhadhe dirree dhiiraa filadhe gogombiseen dhufe kunoo hidhadhe Toliya qeerroo biyya abbaa keetiisuma abdiin sirraan deessinee daangarraa fudhachaa jiru Hangafoonni qabsoo warri qabsiisanii lubbuutiin qusannee kan of wareeganii Oromiyaarraa dhiigaan saraaranii galmaan gaahuu qabna kaayyoo jaallatanii Oromiyaarraa dhiigaan saraaranii galmaan gaahuu qabna kaayyoo jaallatanii Jeneraal Taadee Birruu Qees Guddinaa Tumsaa Abbadaa buzu nashiif alamuu gitteessa mul'ata faayisoof kan akka baarootumsa Hayilee Fiidaaf jaarraa abbaa gadaa Amiin Abduul Fakkaataas baa'uun jaamadaa guutamaa hawaasiif nyaannu Koota akkanaa namni mee akkamiin walii galuun ni beedinaaf baraa